Gaashi maal tanan? Yaada koo faanaa isaan jira. Maal immoo maal tanan gaashi? Maal tanan amma rakkoon keessan maalidha? Bakka inuma naamu jechuu dide. Haasa'uu dide. Isin immoo kan haasoftu mana kana fakkaatu makiina kana utuu qabdanii nu hin haasofne isin utuu mana qabdanii haasoftu. Achi booda mana qabdu eessa lafti isin dhabdanii jiru? Ani amma biyya kana keessaa baruun barbaada. Faabirikaa qabdu maal taatan amma isin maaltu isinitti irratti? Nan bada nan bada. Waan tokko na Gaashi akkas hin ta'inaa isin. Lummumaa yaalla jiraanne ree isin mirga nu jiraachisu. Ufumaatiin jira malee hin jiru. Manni kun keessa miti, makiinaan kun keessa miti, konkolaataan kun keessa miti. Maal rakkoon keessan? Hin nyaattu hin qabdu qabeenya. Amma Hojjetaa nama na gargaari na gargaari namaa ijoollee xixiqqaa uumii biyya kana kan gadhiisee nan deema nan deema nan deema nan badaame hin taa'u. Lakkiin deemna biyya kana. Lakki Biyya ormaadha biyya ofii wayyaa. hin taa'u. Biyyoo biyya abbaa keessanis ni wayya lakkiin isaa. Naa mijeessita. Siin mijeessan rakkoon hin jiru waan hundumaa isiniin xumuran. Naa xumurta. Ee. Daddafiiti amma maalo nan deema biyya kuma kana gadhiisee hin deema. Biyya mee biyya kana deemuu barbaaddu isin? Biyya isaatu irra mijata. Ana waan biyyuma kana gadhiisuun barbaada malee biyya isaan filadha no. Amma isin biyya Chaayinaa deemaa nama Chaayinaadhaa dhufe jira. Chaayinaa Ee. hin argaman. Hin argama konkolaataa keessan gurgurtanii mana keessan gurgurtaa achi deemtu. Yes. Hin jiraattu. Hin jiraattu. Waan isin barsiisaa isaa hojii wal bartu waan hundumtu xumurama. Isin garuu paaspoortii qabdu. Paaspoortii isaan fidee ufumaa mana qaba makiinaa qaba faabirikaa qaba malee. Dhugaa isin jedhamni kun namichi jira miti kan hojjetu dhimma isaa kan hojjetu. Jira. Jira kunoo feenu bira. Gaashi isinii immoo oolmaa keessa isinii immoo. Wal isin barsiisan manii bilbila isaa nan bilbilaa fi wal barsiisaa hin deemu. Hin barsiiftaa? An dafee deemuun barbaada akka dafee deemu godhu maalo. Rakkinaan qabu Kun gatii maa wayii. jettanii Maal gaashi. illee waa ishee dhugu. Rakkoon qabu wal isin barsiisa. Ish amma dafi maalo. Deemuun Amma barbaada. bilbilaaf. Amma. Isinii immoo. Dafi kaa maalo. Dhimmicha xumureera. Already gurbaa sarraffe irreera. Inni dhufa. Inni dhufe. Mucaan nama Naajiraatti guddate, Naajiraatti dhalatee achi deemee guddate biyya sana jechuudha. Chaayinaa yeroo dheeraa hojjete Chaayinaa malee hin jechuudha. Beekuu afaan Oromoo. Afaan Oromoo afaan waan hunda biraan beeku. Chaayinaa afaan Chaayinaa malee hin beeku. Amma isaa afaan bilbilaa inni dhufaa. Haa dafi maalo. Dafee deemuun qaba biyya kana keessaa. Maalo maalo. Nan gubadhee. Birriin jira makiinaan jira garuu gubachaa jiran. Hello, hello. Abeet, abeet. Maan afaan Oromoo wallaaltee afaan beektuun natti haasa'i. Eh, eh, eh. Hojii. Hojii akkamii? Aaraa baay'ee natti tola malee. Ekkoo beektaa yoo hojii keenya. Chaayinaa ta'e maal hojii akkamitti akkamittan chaayinaa ta'a maal uffatan uffadhu hin argita hojii hojjennu hin argita miti. Bakka ishee birrii sammuu dafiitii amma akkaawuntii nambarii koorra naa galchi uffata jijjiirradheen dhufa. Rakkoon qabu bakka nan dhufa rakkoon qabu. Dhufe bakka amma birricha galchii ati amma uffata jijjiirradheen dhufa. Waan ta'e. Waan kiyya beeku beektaa? Afaan Chaayinaa tokko hin beeku. Yeroo dheeraa achi jiraate. Yeroo bifa isaa ilaaltu gurraacha. Gurraachi gaafa Afrikaa keessa beekama. Akka Afrikaatti sooressa beekamaa. Inni achi deemee achitti guddate. Nama dhaqne guddaa qaba. Lafa hektaara baay'ee qaba jechuudha. Kan misoomse jechuudha. Oh, okay. Yeah. Okay, yeah. Beeku afaan Oromoo. Afaan Oromoo. Afaan Chaayinaa malee beeku. Akkamii jedhanii? Kama. Taa. Baay'ee galatoomii keetti. Taa kan. Taa. Maqaan koo waliin dhahaa. Oh, ya. Baay'ee. Nyaata nyaatu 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 Chaayinaa malee nyaatu. Nyaatu. Akkam goonaa biree? Inni waan akkasii hin barbaadu. Nyaata waan hin barbaanne yoo jennee nyaanni asii. Nyaata. Bakka nyaata nyaattu moo kana jedhanii egaa maal? Kaamchee. Ya. Nyaadhu lee. Inni waa tokko hin barbaadu. Jam. Eebbifamu dha eebbifamu. Waa'ee isaa jechuudha. Haaloo tinaa meeqa sirriitti deemuu qaba nama. Kaffaltii Paaspoortiin naa xumuree nan deema. Wanti inni xumure hin jiru. Uummati yeroo nama konkolaataan deemu waan ol kaasanii taa'u naafatu iddoo garte magaalaa keessatti. Ammatti deemuu barbaadde miti? Nan deema. Qabeenya kee dara gurgurtee jechuudha. Achi deemtaa ni waati. Jam. Nyaata Itoophiyaa hin jaalladhu. Si kabajuudhaaf dhufee asii barbaada. Beektu miti nyaata Itoophiyaa kana hin jaallatan isaan. Paaspoortii qabdu? Paaspoortii waan qabne adda fakkaatu. Kunoo inni hin baasaa paaspoortii keessan waan hundumaa isa Birrii ma barbaade ni kenna. Sin kenna itti naan. I train is a pain. Ja. Maali? Ani waan hundumaa hin raawwachuu hin danda'a. Isin garuu ready ta'a. Wanti seeraa barbaachisu ready ta'u. Qophaa'aa jechuudha. Qophaa. Ah. Qophaa. Eh. I train is a pain. Jam. Nyaatichi maal jedhama? Itti himi nyaatichi. Xibsii jedhama. Akkasuma. Afaan Oromoo beektu? Beeku moo tokko iyyuu? Beektu. Jam. Beektu. Jam. Hin beeku. Beektaa duwwaa jira biyya isaanii. Beektaa jechuun safara tokko jira. Naannoo isaatti beektaa kan jedhamu hoteela wayiiti. Isa sitti fakkaata. Deemi jechuun kanuma. My friend is here. Jam. Nan dhufa nan dhufa. I join. Anja. Annati nyaata kana fakkaatu akkamitti na bukkeetti ajajjanaa? Argachuun danda'a namichi bahuu deema. Bannaatiin si dabbaruu isiitiin xinnoo ishee. Waan sin birri isaan nyaanne 5 million qaba qarsheeri. 5 million kan paaspoortii 5 million qaba. Atama sirriitti na jajaa jirtaa naannoo na jajaan jirtu. Na jajaa jirtaa mana sirriitti. 5 million kan paaspoortii duwwaa. Hin goone. Akkana gabuu ta'e beekta silaa. Anni Xumureera namatti. Afaan isaa keessa maaltu jira? Xiqqoo ishee nutti baane. Akka filamu. Lakki lakki xiqqoo ishee. Baasii fayyaadha. Fayyaatu hin taane yeroo yoo tuni taasisanii xiqqoo ishee nutti baane. Harki isaa xiqqoo waan paralyzed hojjetu. Yeroo hundaa hojjetu waan dabarsuuf harki isaa badaa dhufu. Jaaluun qaba garuu baay'ee natti dhaga'ama waan jalqabu. Sillaadha jedhi taasifame. Haa jechuun ammaa isa barbaadu yaada keessa galeera. Waa'ee addunyaa moo yaadaadha? Waa'ee addunyaa yaadaadha. Lam lam. Waa'ee biyyaa yaadaadha. Lam. Nyaadhaa isinii natti jaaladhu yaada. Waan hundumaa siin butamu natti meera yeroo baate paaspoortii keessatti xumuraa Chaayinaa keessa iddoo siin qabanii lafa itti business hojjetu. Naa qaba. Na arsaartu maanni maal jettu? Lam jam. Chonkwamba ti tombaka. Ampeti kotomba. Jamena. Anis birrii kuusiitti hin kenna. Birrii 10,000 sitti kenna namni duraan. Qarshii 10,000 natti laata amma garuu 5,000,000. Rakkoon qabu naatu muree qofaa. Yoormi kee gurgurtee wanti hundumaa isaa gurgurtee. Faabrikaa siif hin kenna. Makiinaa koo qabatu inni. Amma Makiinaa koo faabrikaa. qabattaa adiin. Chambe, chambe, chankwamba. Maal godhe sitti fakkaate? Ati immoo maal maatuma waan fedhe ta'e iyyuu bakka sirriitti na jajuu qabda naatiinis. Amma birrii kana fudhannee magaalaa kana gadhiisnee deema. Amummaa sitti fakkaate? Jecha fuudha namicha ijoollee gara. Bakka warra nagaruu amma birrii 5,000,000 jettee turte 5,000,000 kana fudhanne jennaan magaalaa kana amma keessa saayitii booda kana gadhiisnee baane sun. Bilbila isaa bilaageessi jedhama ishee. Amma birricha harka keenya galfachuu qabna. Harka keenya galfanne sokkuu qabna. 5,000,000 immoo 5,000,000 fudhanne jennaan 5,000,000 jettee taane sirriitti ishee Sirriitti. Bakka Ada baru Oromiyaa dhiisee sannaqa. Biyyatti dhaladhe dhiisee hattuu akkanaatti warri nama biyya keessaa nama baasan biyya koo dhiisee deemu keessatti dhaladhe. Na saamtee qabeenya koo fiddee oolte. Amma kana akka biyyi hundumtuu tooftaa hattootaa beeku qaba. Biyyoo nyaattu. Qabeenya koo fayyaa akkatti saamuu barbaadde. Wal ilaalla. Akkam ta'e Ani bari nan du'e amma. Hin jiru. Waaqannoo wajji. Inni oolchaadhaan oolchaadhaan. Siin moo kana kan nu godhe. Ani akkasin ta'u ture. Maal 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 duunee oolle. Duunee oolle. Duunee oolle.